Nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniifa baay'atu. Harka fuunee akkam jirtu kabajamoof jaalatamoo daawwattoota keenya. Har'a egaan qophii fuulleffannaa jedhuun sagantaa addaa isiniif qabannee dhiyaanne jira. Sagantaan addaa kunis egaa namoota galateeffachuu barbaannu, akkasumas nama waldaa kiristiyaanaa waliin hojjechaa jirtu, akkasumas immoo faarfannaadhaan yeroo itti Waaqayyoon waaqeffannu isiniif qabannee dhiyaanne jira. Egaa sagantaa kana qabannee kan dhiyaannee jirrummoo Ambisaa Gurmuu fi Ansi Iyyaasuu Kabbadaas nu waliin turtii taasisna. Egaa mata duree fuulleffannaa jedhu irratti har'a kan nuni akka galumsaatti itti fayyadamnu waldaaleen tokko tokko keessumaa gidduu kana akkuma namoonni hedduun televizyiinii moo'aa ilaalaa jirtanii mata duree garaagaraatiin namoota bira dhaquudhaan akkasumas ID qopheeffannee paartnerii yookaan namoota moo'aa wajjin hojjechuu barbaadan namoota moo'aa tumsan bakka isaan jiran ga'uudhaan hojjechaa jirra. Akkasumas immoo miidiyaadhaan namoonni garaagaraa baankiidhaan akkasumas immoo poostaa fayyadamuudhaan televizyiinii kana tumsaa jiru. Egaa isaaniinis eebbisuutu nurra jira jennee isaaniif yeroo qabannee dhiyaanne jira. Gidduu gidduutti garuu faarfannaa isiniif qabannee jira. Egaa akkuma beekamu guyyaan irraa dilbata kanarratti immoo isaan waliin dabarsuudhaa fi tarii waldaan kiristiyaanaan waliin hojjechaa jirtu kun namoonni kun eessa jiru? Waldaan kiristiyaanaa kun immoo naannoo kamitti argamti? Hundeeffamishee maal fakkaata isa jedhudha. Kun egaa akkuma beekamu TV'n moo'aa dhaabbilee hedduu wajjiniin hojjechuu barbaada. Waldaa kiristiyaanaa wajjiniin hojjechuu barbaada. Hojjettoota isaa waliin hojjechuudhaaf fedhiif dandeettii akkasumas ga'umsa qaban waliinis hojjechuu barbaada waan ta'eef isa kanarratti namoota jajjabeessuudhaaf, kakaasuudhaaf akkasumas dadammaqsuuf sagantaa qophaa'edha jechuudha. Egaa waldaan nuun iddoo garaagaraa deemneerra. Dilbata lamman darbanii kaasee magaalaa Finfinnee akkasumas immoo naannawaa Finfinnee kan argaman sabbataa deemneerra, akkasumas burraayyuu deemneerra. Finfinnee keessaas immoo iddoo garaagaraa hedduu deemnee turre, waldaalee hedduu qunnamneerra. Egaa gaazexeessitoonni TV moo'aa keessa hojjetan baay'een isaanii waa'ee kanaa dubbachaa turaniiru. Anaaf atis egaa kan nuun deemnee turre gara sabbataati mee waa'ee kana nuukaasiitii sabatti isaanaa eegalu. Egaa akkuma waliin argine waldaan kiristiyaanaa yeroo ammaa kana haala gaariidhaan Waaqayyoon waaqeffachaa, Waaqayyoonis galateeffachaa, amantoota ishee sirriitti eeggachaa, kunuunsaa, tajaajila barbaachisu kennaafiidha kan isheen jirtu. Waldaan kun waldaa nuti deemne egaa waldaa guutuu addunyaalessaa Yesuusiin ilaaltu kan jedhudha. Waldaan kunis naannoo sabbataa irratti kan inni argamu, naannoo sabbataa, galma sabbataa irratti, magaalaa sabbataa seensa irratti kan inni argamu. Waldaan kun amantoota hedduudha kan inni qabatee jiru. Abbaan mul'ataa fi hundeessaan waldaa kanaa Raajii Muusaa Kadir jedhamu. Raajii Muusaa Kadir egaa akkuma beekamu TV moo'aa irratti paartnerii keenyaan waliin hojjechaa irrattis tajaajilaa jiru. Isaan wajjiniin Waaqayyoon waaqeffachuudhaan yeroo dachiisuudhaafi Ambisaa TV Ebenezer kan jedhu sagantaa qabu moo'aa TV irratti kan tamsa'u yeroo baay'ee. Egaa waldaan kun amantoota isaan waldaa sana keessatti waaqeffatu amantoota 2000 oltu jira. Irra caalaan waldaa kanaa yookaas immoo tajaajiltoonnis ta'ee amantoonni waldaa kanaa baay'inaan dargaggootatti baay'ata. Kanaaf haalli waaqeffannaa waldaa sanaallee baay'ee namatti tola. Kanaaf waldaa kana wajjin hojjechuu keenyatti nullee baay'ee gammanna. Isa kanaaf waldaan kun deeggarsa isin nuuf gootaniif Waaqayyo guddaa isin eebbisu, ulfaadha isiniin jechuu barbaanna. Waaqayyo hunduma keessanii baay'atu. Ameen. Nagaa galata Waaqayyoo. Fagoo jennu. Akkuma akkasittiin yeroo waaqeffannaa walii wajjiniin qabaannu rageenya jechuudha. Tajaajilli keenya baay'ee bal'achaa jira jechuudha. Isa kanaaf Waaqayyootti guddifnee galmanna. Waaqayyoonis guddaa galateeffannaa isin gidduutti argamuu keenyatti dhugaadhumatti baay'ee gammanna. Waaqayyoo lafa kanarratti hojiinni hojjechaa jirutti karaa nama isaatti fayyadamee Raajiin iddoo kanarraa tajaajilli isaanii irratti saquma kanaa tajaajila baay'ee jaallatamaa. Namoonni hedduun ittiin fayyaa jiranii akkasumas immoo obboloonni isaan keessaa ba'an illee baay'een isaanii itti fayyaa itti hiikamaa jiru. Isa kanaaf Waaqayyoon galateeffachuu, Waaqayyoon jajachuutu isinirras nurras jira. Kanaaf Waaqayyoon galateeffannu. Egaan hojiin Waaqayyoo kallattii garaagaraa irra hojjeta. Nuun miidiyaa irra teenyeetu kan hojii kana hojjennu. Asii immoo waldaan kiristiyaanaa immoo
kalatti rajul turatti namota baay'ee hojiin hojii kana walarkaa fuudhii isaan hojjetama hojiin kuni kanaaf hojiin kun hojii walarkaa fuudhuudhaan hojjetamudha. Hojii namoonni tokko hamma dhumaatti fuudhee deemee iddoo barbaachisu sana dhaabee biraa deemu miti. Kanaaf wal walarkaa fuudhaa wal walitti daddabarsaati hojiin kun kan inni hojjetamu. Iddoo kanatti hojii hojjetamaa jirutti dhugaadhumatti Waaqayyoon guddifnee galateeffannanutillee har'a garuu gidduu keessanitti kan argamnee fi sagantaa addaa qabna. Sagantaan addaan kunis tajaajila TV Mo'aatiin wal qabatee waa'een Mo'aa kun namoota biratti tarii namoonni Mo'aa TV beektan harka keessan yoo na argisiisan natti tola. Harki 95 beeka inni qabanna. Egaa akkuma kana naannoo kanaa naannoo biraan Harargeen iddoon isin wangeelli hin ga'aa jettanii yaadne baay'een isaa akkuma kana tajaajila kanarraa tajaajilamaa jiru. TV Mo'aa kun isaan birattis baay'ee jaallatamaa baay'ee hordofu utuu sagantaa biraa hordofaa jiranii dubbii Waaqayyoo dhaga'u. Utuu sagantaa biraa ilaalaa jiranii gidduutti sagaleen Waaqayyoo dhagaa. Akkasittiin hojii Waaqayyoo kana hojjechaa jirra. Tarii namoonni waa'een Mo'aa kun adda isinii ba'ee guddidee isin rakkisu yoo jiraatee fi sagantaan kun tajaajila hunda galeessadha kan inni kennu. Hawaasummaan nama hundumaa biratti hojii mana keenya keessatti hojjennu namoota ogeettii dubartoota milkaa'anii namoota milkaa'inarra jirani akkasumas immoo dubartoonni akkamittiin gara milkaa'inaatti dhufu akkasaan danda'aniifillee ija jabina akkasumas immoo dandeettiif beekumsa keessa isaanii jiru akka isaan itti baafatanii fi isaan kana jajjabeessu irratti akkuma beektanii jaarraawwan yookaas immoo waggoottan dheeraa darban keessatti carraa akkasii hin arganne nama waa'ee gaa'ilaa nutti meenu gorsee akkasittiin nuti akkas goote gaarii ta'uu danda'a. Gaara gaarii jiraachuu dandeessa namoonni jedhu tarii afaan kanaan hin arganne ta'uu danda'a. Kanaan miidhamneerra. Hanqina fakkaatanii wantoota mul'atan irrattitu hamma danda'ametti hojjenna. Isa kanaattu xiqqoo ishee tajaajila holistikii fakkeesse sagantaa keenya tajaajila holistikii akka inni ta'us kan godhe isa kanaaf jechuudha. Kanaaf dinagdee isaa akkamittiin daldala isaa akka inni jabeeffatu waan qabetti akkamitti cimee akka inni milkaa'uu danda'u inni baratu barumsa isaatti akkamittiin galma ga'u akka inni danda'u wajjiniin wal qabsiisneeti tajaajila kana kan dhiyeessu jechuudha. Egaa kana yeroo hojjennu waggoottan sadiidha tarii raajii isaan dhiyoodha kan isaan dhufan gara tajaajila kanaatti yookiis immoo nutti kan isaan dabalaman jechuudha malee tajaajilli isaanitti kennaa turan yeroo dheeraadha. Garuu gara TV Mo'aatti kan isaan dhufan yeroo muraasa. Kanaaf hojiin kun hojii waggaa sadii akkasittiin naannee hojjetamaa turedha. Hojiin waggaa sadii akkasittiin naannee hojjetamaa ture kunimmoo baasii namni tokko qofaan baasuun baasii maatiin tokko walumatti waa'ee tajaajila kanaaf waa'ee saba kanaaf waa'ee waldaa kiristiyaanaa kana bakka bu'anii hojii kana hojjechaa yookaas deemsisaa turan maatii tokkodha. Isaanis beektu deeman yaada luba Dr. Gammachiisii fi maatii isaatiin deemaa yookaas immoo amma har'aatti deemaa as ga'e. Kanaan immoo hamma dhumaatti itti fufuu danda'a reessa jedhuu fi tarii yeroo amma keessa jiru baay'ee ulfaata ta'e. Kanaaf hojjetoonni TV Mo'aa akkasumas jaallattoota isaa daawwattoota isaa wajjiniin maaliif hojii kana dhaloota dhufutti hin dabarsinu? Maaliif hojiin kun akka inni itti fufiinsa godhatuu fi hin goonu? Tarii isaan ji'a dhuftaachi jiraachuu dhiisuu danda'a. Waggaa dhuftaachi jiraachuu dhiisuu danda'a. Namoonni kan biraan akka isaan dhufanii itti darban tajaajilanii fi hojii kana akka inni itti fufuuf tajaajilli akkas miidhagaadha jennee yaadnu kun akka inni itti fufuuf maaliif isa kana ittiin deemsisu ittiin fufsiisnu hirmaannaa uummataas itti dabalee yookaas immoo namoonni kun abbummaa isaanii maaf ittiin dhaga'amu isa jedhutti dhufne jechuudha. Kanaaf carraa ta'ee waldaan Yesuusiin ilaattu carraa keessa galteetti. Waaqayyoof galanna ta'u. Yeroo gara kana dhufnu gammachuu dhumaan dhufne waan nama dhibu hojjettoonni TV Mo'aa kallattii garaagaraa irra bobba'anii hojii kana deemsisaa jiru yookiis immoo wantuma amma iddoo kanatti gochaa jiruuf deemsisaa jiru. Nuti immoo carraamatti hin deemnee maamiltoota keenya yookaas immoo waldaa nu biraa tajaajilamtullee itti ilaallu hin argannu turre. Egaa akkuma beekamu wantoota akkasii sirreeffadhaa wantoota akkasii godhaa jennee wal jajjabeessuu dadhabuu keenyaaf tarii baay'ee dhiifamas hin garannaa. Hojiin kun immoo akkuma sila isinii jedhe hawaasni Oromoo reefu gara miidiyaatti ol ba'aa jira. Tajaajilli waldaa kiristiyaanaa reefu gara miidiyaatti ol ba'aa jira.
sakana qajeelchi sakana jallisi sakana musirreesi jenne miidiyaa marraa akka inni baqateef gochuu caalaa dadhabina jiru akkuma jirutti furanne laayitiinsaa gaarii miti yoo ta'eef laayitii kana yeroo itti aanutti akkaataa isaanitti sirreeffatan tarii raajii muusaa wajjiniin haasofneerra ta'uu danda'a namni qaamni isaa ilaallatu akkasitti utuu sirraa jiru utuu akkas ta'e caalaa bareedaa caalaa ifaa deema mul'ataa deema waan ta'eef isa jedhu teekniikaalii wantoota haasofnu hin qabaannaa dhuunfaa dhuunfaadhaani. Kanaaf har'aa isin gidduutti argamuun keenya egaa isa kanatti fufiinsa godhachiisuudhaaf egaa carraa ta'ee waldaan yesuusiin ilaaltu kun isa kanarratti yoo hirmaatte maal fakkaata isa kanarratti hirmaachuudhaaf immoo maal gochuu qabnaa jennee wantoota muraasadha kan nuun qabannee jiru isaan keessaa koobboonii bifa garaa garaatiin hojjechiifnee jira jechuudha. Inni kuni akka aayidiiti aayidii mo'aati maayikaadhaan kan inni hojjetamee tarii yaadannoos ta'uu danda'a. Tarii booriftaan mo'aan iddoo tokko ga'uun isaanafu iddoo tokko irratti milkaa'ina gaarii argisiisuun isaanafu. Kanaaf gaaf tokko almo'aa bira dhaabbadheera. Almo'aa keessaa kontiribuushinii qabaa jedhee itti yaaduu danda'a isa jedhuufi aayidii kana kan yeroo dheeraa turuu danda'u hojjechiifnee jira jechuudha. Kanaaf aayidiin kun mo'aa TV'dha. Lakkoofsa herreega baankii qabaa. Abbaa dhibba lamaaf shantamaa akkasitti qopheessinee jira. Abbaa dhibba shanii akkasitti qopheessinee jira. Wantoota gara garaati. Abbaan kuma tokko illee jira. Kanaaf hamma humna keenyaatti isa kana bira dhaabbachuu isa kana deeggaruun immoo tarii carraa nu ta'uu danda'a. Carraa akkasii kana argachuu dhiisuu dandeenya. Booriftaan hojiin kun immoo akkuma silensiniin jedhee hojii dhaloota irratti hojjetamudha. Hojii akkasittiin fuulaa fuulatti baanee illee hojjennu yoo ta'uu dhaabaate hojii iddoo nuun ga'uu hin dandeenye mana nuun seenuu itti wal seenuullee sodaannu baay'eesaa itti seennee hojii waaqayyoo kana yookiis immoo argamu waaqayyoo kana itti argisiisaa jiru waan ta'eef isa kana keessaa qooda fudhadhaas hin jechuu barbaanna. Kanaaf raajii wantoota kanaa akkaataan itti namoota biraan nu ga'uu danda'u bifasaa namni isa kana nu bira dhaabbachuudhaaf fedhii qabdan immoo harkaanis nu argisiiftan tola. Waan dhageessaniif waaqayyo guddaa isin eebbisu baay'ee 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 isin jaallannaa ulfaadha. Nama jaallatamaa kana mee eebbisaame? Waaqayyoosaa eebbisu. Jira eebbisaame. Haasaduwwaa kan ta'aniif egaa mee faarfannaa tokkoon immoo akkasuma waaqeffannee itti eebbifamnee adeemnu hambisaan mee faarfannaa afarkaa qabdu tokko nutti miti achirraa eegallu. Tole egaa faarfannaan waaqayyoon waaqeffachuudhaafi karaa isa guddaa yookaas immoo karaa baay'ee namni ittiin waaqayyootti dhiyaatu keessaa isa tokkodha. Kanaaf faarfannaan egaa akkuma beekamu har'ammoo addumaan iyyuu faarfannaa hedduudha kan nuti of harkatti qabannee jiru. Macaafni qulqulluunis waa'ee faarfannaa iddoo baay'eetti hin ka'aa waa'ee faarfannaa kanas hin dubbata. Namoonni faarfannaadhaan waaqayyoon ni galateeffatu waaqayyootti caalaatti dhiyaatu garaan isaanii afur isaanii baay'ee dammaqa. Isa kanaaf egaa faarfannaan har'aaf baay'ee natti tolee qabadhee jiru faarfannaa Amaanu'eel Masarat narkaa fudhuu jedhee faarfata. Gatiin baasuun qabu kana booda birmadummaa isa dhumaa argadheera jedhaniitu kan isaan faarfatanii faarfannaa baay'ee namatti toluuf irraa eebbifamtu jennee yaannudha. Mi faarfannaa kana daawwannee faarfannaa kana wajjiniin waaqayyoon waaqeffannee walitti deebina. Garuu sagantaan keenya hedduutu jira egaa odeeffannoo gaggaarii biraan geenyanne yaadu. Eeyyee faarfannaa waliin wantoota wal qabatan wangeela irraati yookaan macaafa qulqulluu irraati wantoota tokko tokko kaastee ta'anis qorannoowwan yuunivarsiitii gara garaatti godhaman kaasin jedhu irrattis akkasuma mari'annee naasufne yookaan qorannoo adeemsifamne kaasnee hin mari'annaa jechuudha. Egaa turtii gaariis ni jennaa faarfannaa kanaan itti eebbifamnee walitti adeemna.
fide dura kedu fu ofer kanabu no fil kanabu waran fide dura kedu fu ofer kanabu ano fil Narka futu, narka futu, hosimanu.
ቻርጀርተን ከበጀምሶ ተዳውቶ ተኬኛ ቆፒ ፉል ለፈና ኬኛቲን አራ ወልዳሌ ገረገራ ዶ ዴሚትሪ ሳኒን ጋለቶ ማጀቾ ዳፋከስ መስሞቱም ሰቲቪ ሞአይላል ጭስብላኒ መትሪ ገረገራ ዳን ካስኔ ሃሳጅራ ከስመስሞ ፋሩ ገረገራ ፊሌ እቲን ዋቄ ፈቻጅራ ሰገንታ ከነገጌ ሱላኒ አምቢሳ ጉርሙ ፍያሱ ከበዳ ሲምቦሊን ሱርቲታ ሳጅራ ከበጀምቶ ተዳውቶ ተኬኛ ቲቪ ሞአነ ሞኒ ዳዎች ቻርጀርተን ቲቪ ዳን ሰከስሞ ሚዲያ ላይ ሐዋሱ ማገረገራ ቲን ከኑ ዳዎች ቻርጀርተን ነው ዩቲዩብ ላይ ላላጀርተን ዩቲዩብ ቻናል ከኛ ሰብስክራይብ ጎቹ አከስመስሞ ያደቀብደን ነው ቁማቹ ንትሙ እንደገቲናስ ንጀና ፌስቡክ ያከስመስሞ ሚዲያ ላይ ጋራጋራቲን ነው ዳዎቹ ደንዴሱ እጋ ከነታን ሱዳንስሞ ወልዳ ጋራብራ ዴምኔትሬ ወልዳን ሳንሱሲ የሮአማ አይጃር ሰራጅርቲ ሜዋይ ወልዳ ከናስ ያምሳን ተተከተኩቶ ነው እንጀቴ ጋር ይፈካ እጋን ወልዳን ጉቱ ወንጌላ ሳንሱሲ ኩነሲ ዳንጋ ኩዲና አዳ ኦሮሚያ ዩኬስሞና ናፊን ፍኔ ዳፊ ዳንጋታቴቲ ናኖ ሳንሱሲት ካንኒ አርገሙ አመንቶታ ጋራ ኩማቶኮፍ ዲበላማ ኦሪቲ አመንቶኒ አክቲቭ ታኒ ወልዳ ሰነከ ሰጅራኒ ወልዳንኩን ወልዳ ባዬ ጉዳራ ወልዳ አመንቶተ ሄዱ ቀቡዳ የሮአማ ከነሞ ይጃር ሰራ ካንኒ ጅሩ ወልዳንኩን ካንኒ ኡንዴ ፈሜ ጋበረ ኩደ ሰገል ሰገል ተሚ ሰገል አዶለሳ ሰገል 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 ለይቱና ሰከናን ወልቀበታ ኤርጋ ወንዴ ፈሚ ካሴ አመንቶኒ ሄዱን ናንዋ ከነዱፋን ዮኪስሞ መጋላፍን ፍነ የሮዱፋኒ ወልዳ ሰነት ዴመን ከሳን ዋቀዩን ዋቀፈተኒ አኩመከና ወዴ ፈኖኑ ተቀኑ ጅራ ፓስተር ወታ ሰዲቅ አብዲ ወልዳን ኩኒ ሆጅቱቶ ወንጌላ ጃአ በርሲሳ ወንጌላ ሰዲድ አከኒሳን ቀበኒ አባን ሙለታ ፊውንዴሳን ወልዳ ከና ፓስተር ንፍታለም አርጋው ጀደሙ ኢጋን ወልዳን ኩን የሮአማ ኢጃር ሰረከን ሸንጅርቱ ወልዳን ኢጃር ሰረጅፍቱ ኩነጋ ቲቪ ማውጅኒን ወጀቻ ራስ ተጃጅላማ ረትስ ተጃጅላ ረከን ሳንጀረኒ ከናፍ ኑን ወሊፍ ፓርትነሪ ዳዮካሲሞ ወልብራ ናሞታ አበተን ወልብራ ናሞታ ጀረኒፊ ወሊ ወጅኒን ናሞታ ወጀተን ከሳ ወራቶ ኮዳባንቴፍ ኢሳንኩኒስ አማ ፎቪሳኒት ሙክቴሰኒ ቀርሺዳን ንብራዳ አበተኒሩ ቀርሺ ኩመሸን ተመኑ ፍላተን የጮዳ ከናፊሳኔን ጉድፍኔ ዋቀዮሽና የብሱ ውልፋዳ ትንጀቹ በርባና አከሱመሰጋ ወልዶለን ክርስቲያና ሄዱን አኩመከና ንብራዳ አበቹዳ ፈዲፊ አምሳ ከቀበን ኑንጋ አጅሩ እዬ ጋነሞኒ ገረገራ ብዮ ተገረገራ ጅርተኒ ለኮሰ ቢልቢላ ስክሪን ዲዳታር ጋጅርተን አከሱመስሞ ለኮሰ ባንኪ ኬኛ ለኮሰ ፖስታ ኢላላጅርተኒን ቲቪ ሞአብራዳብቹ እንደገቲና ስኒንጀና እጋነሙኒ ኑዴከሩ ባርባደን ሀለገራግራቲ ኑዴከሩ ደንዴሱ ካርዲወን ጎሰ ገራግራ ፕላቲኒየም ራ ኤገሌ ጎልደን ከስመስሞ ሲልቨር ሞአ ፓርትነር ከንጀረን ገቲን ሳኒስሞ አኩማ መቃሳኒ ገራገር ከንታን ካርዲ ገራግራ ቆፔ ሲኔጅራ ካርዲወን ኩን ፊንፊኔ ፊናኗ ፊንፊኔ ኬሰ ከናርገምተኒ ፊ ሲምብራ ኡፍኔ ስኒፍ ከኑ ደንዴኛ ኑራግተቹ ደንዴሱ ከስመስሞ ቢዮ ተገራግራ ነሞኒ ጅርተንሞ ስክሪኒ ረቲ ለኮፍ ሳርጊታኒን ለኮፍ ሰባንኪ ላላጅርተኒን ምቱንሱ እንደገቲና ስኒን ጀቻ እጋ ከነታን ስኒሞ ሜፋርፍና ተኮ ዳወኔ ኦሶ ወልት ዴቪኔ ጋሪላ እጋ ፓርፍናን አኔ ፍለጤ ፓርፍና ሲምቦኮ ጀሉላ ዲቦራ ክበር ጀለምቲ ፋርፈቱን ኩኒ ፋርፈና ከነ የሮነ ጌፈድ የሮንድዋ ባይንቲ ኤፕፈማ ፋርፈና ወንጃለሉ ባይ ጅረን ኬሳ ሀራ ሰከነ ፍለጤራ ፋርፈናን ጋ የውካንሞ ፋሩን ጠለነማፍ ጎማችን ጎዱ ወንጌለ ረዶ ባየ ዱበተ ሜራኬስ ማዋቀዮን ዋቄፈቹ ዳፍ ዋቄዮች ዳሶ ዳፊ ባያ ከኒበርባች ሳቴ ቤከማዳ ሜያታ ካመላት የውካንሞ ላይፍ ስታይል ከሶ ካስኒ ፋርፈና የሮከመከሚ ደግፈታ አከምትቴ ቢፈምታ ሴርሜ ነግፈታ ገርፈፍ ፍሪፋካ ብላታ ይጋፋ ፈናን ነምኒ ነግፈን ጅረደኝ ያዶ
kesuma ti akabe kamu namoni yorobaye yorosani waqayyoti diachu dafi akasuma simmo yoro waqefanna sani farfanna ojin wal qabsisani lejro akasuma yeron hoji amma baye male fatamada wajrale to koto koyodem defi namoni farfanna yokasimmo faro kan dagge fatara kanisan hoji sani hojjetatani kana jechuun haala jiran keessatti waaqayyoon akkasaan waaqeffachaa jiraniif galateeffachaa hojii sana hojjetan namatti argisiisa waan biraa kan hin qabne jechuudha. Laayif istaayilii keessatti turte laayif istaayilii guutummaa isaan sitti maatii faarfannaa wajjin waan wal qabatu egaa faarfannaa baay'een iddootti kennaa faarfannaa baay'een jaalladha. Faarfannaa manaaf baay'ee wantan jaalladhu keessaa isa tokkodha. Waaqeffannaa an baay'ee itti gammadudha. Sanumaan ofii kootiis faarfataadha. Dagachuun sanumaan faarfattaa faarfannaa dhaggeeffattaa isa jettu gamanumaan otoo deebiisii ta'uu danda'a. Daawwattoota keenyaas hin beektu yoo ta'e hin beeku. Anaarroolee kun kana dhagaa jira. Albama meeqa qabda? Albama moo akkamii? Singilii qabda moo albamii qabda moo akkamii? Faarfataa dheeroo waldaa keessaa tajaajiltu fakkaata. Moo akkam isa ifa baasuuti anaaf saaraadha sunuma wajjin nagaara daawwattoota keenya. Haa ta'u egaa faarfannaan tarii waldaa keessatti faarfannaan aannan tajaajila. Akkuma ati kaaste egaa faarfannaan anaaf paartii jireenya koo keessaa isa tokkodha. Ganama yoo galgala jenneef gaarii ta'uu danda'a. Galgala yeroo rafuuf jettu faarfannaan an dhaggeeffadha. Faarfannaan sun yeroo baay'ee keessa koo deddeebi'a. Akkan yeroo dheeraa irratti fudhadhu na taasisa. Faarfannichuma erga hin cufee boodallee waa'ee faarfannaa sanaa baay'ee keessa kootti nan dhaggeeffadha deddeebi'e jechuudha. Itti aansuudhaan garuu baay'ee yeroon faarfannaadhaaf qabu keessaa ni guddaan yeroon ribarraa ka'u ergaan waaqayyoon kadhadhee booddee yeroo baay'eensaa yeroon uffata uffadhu yeroon fuula dhiqadhu wantoota akkas akkasii yeroon raawwadhu faarfannaa wajjiniin kan hin raawwadhu amma ammaatti jechuudha. Kanaaf faarfannaan ganamaa yeroon ribarraa ka'u yeroo hundumaayyuu faarfannaadha kan hin banadhu. Faarfannaa baneen hojii kan biraa hojjechaa isa kanaa hojii koo yookiin sochii gara waajjiraatti isa ta'u wantoota sana booda dalagu hundumaa faarfannaa wajjiniin hin godha jechuudha. Kanaaf faarfannaan suni anaan akkan wantoota sana irratti baay'ee si'aawu na godha. Lammaffamoo baay'ee haala gaariitiin akkan dammaqaa ta'u na taasisa. Yeroon baay'eetti waaqayyoon galateeffadhu baay'eetti gammadu guyyaa koo gaarii godhachuuf yoon barbaade faarfannaa wajjiniin walitti dhahachuudha. Baay'ee namatti tola. Akkan si'aawu na godha ittee turte. Ani faarfannaa yeroo baay'ee ganaman dhaggeeffadhuuf. Amalan qabu amalaka sana riba yeroon koo jechuudha. Kan hin dhaggeeffadhu yoo waajjira keessatti hojiirree yeroo hin jiruu fi galgala garuu nan dhaggeeffadha. Odeeffannoo garaagaraa akkasumas miidiyaalee garaagaraa ittiin hordofee saasa dheeraasaa faarfannaa dhaggeeffachuudhaan kan inni wanneelu. Faarfannaan egaa akkuma jettee gumaachinni qabu dhala namaa keessatti qorannoo Montreal Yuunivarsiitii keessatti gaggeeffameen kaasee haasaa jira. Dhalli namaa akka inni si'aawu yookaan relax akka inni godhu gochuudhaa fi gumaachisaa baay'ee guddaa akka ta'edha kan isaan dubbatan yookaan qorattoonni kun kan isaan agarsiisaa jiran jechuudha. Inni gargaaran konsentireet akka inni ta'u yookaan immoo akka inni yaadu xiinxaluu sirriitti danda'u yookaan wanta sana irratti fookas akka inni gochuu danda'u isa godha jechuudha. Akka inni tasgabbaa'ee wanta tokko yaaduu danda'u namoonni hedduu argiteetti yoo ta'e barattoonni yeroo baratan yeroo baay'ee irfoonii godhachuudhaan. Kan isaan qayyabatanii amala akka sanaa qabda yoo ta'e hin beeku. Ani garuu wanta sana gochuun danda'u amalaan kan inni hojjadhu wanta hojjadhu irratti qofadha. Faarfannaa dhaggeeffachaa yookaan wanta tokko gochaa isa sana gochuudhaaf badaa dandeettii isaan qabu yookaan amala isaan qabu. Garuu waajjira keessa taa'ee faarfannaa dhaggeeffattu seeruuf nan dhaggeeffadha. Sa'aatii muraasa faarfannaa dhaggeeffachuudhaaf yookaan immoo yaada koo gara sanatti duwwaa godheen dhaggeeffadha. Egaa namoonni akka kanatti itti fayyadamaa jiran jiru workout yeroo hojiirra jiran yookaan immoo namoonni hedduun keessumaa yeroo ammaa namoonni hedduun akka laayif istaayiliitti yookaan immoo amaleeffannaa jireenya isaanii keessatti qaban keessaa ganama yeroo hirribaa ka'anii fi galgala yeroo rafuuf jedhan eksersaayisiin hojjetu ispoortii hojjetu qaama isaaniitii fi tokko tokko ganama ka'uudhaan wookii godhu yookaan karaarra na deemu tokko tokkoon fiiguu akkasumas immoo namoonni immoo jiimii galanii hojjetan jiru. Gaafni
akuma qabeenya fi akka gale argatan lattundaa garu sport yeru jernu dirqama jimiton akka ninjiranne ni dubbatu bektorni ogessoni gama kana ninjiran jechuda ega qorannon university kanas kan inna garsi yerun farfanna akifanno yokan instrumental tawdan da farfanna yokan mo mesha muzika lan kan qindefaman wotto tagaragara akuma sasana samukenne kesatti wanti uma mujra jechuda nikun kesa gad fageñan galya so dafi ogessa fayaga wan intanefin kesen galu garu hormoni wan maddan akuma chemistry ratibennu yokan mo samukenne kesatti wontotni maddan sunjuru jechuda ega sirri takkanamni tokko jalala saqabu akuma sakanamo samun kenya kan siya gochu kesatti akanni concentrate godu wanta tokko akanni yadu akka sirriti qalbi sasassabatu gochu kesatti akanni relax godu yokan samun sa refresh taw goch sisu kesatti gumachi farfanna baaye guddara jechuda akuma bekamu farfanna akuma kas neha sa ajru farfanna humna guddaka ba sagale waqayyo kesatti si biyala fa kana rattis biya waqa rattisi tifufe wanti tayajilli tifufan farfanna akanni taye inka sagale waqayyo sakana fe ga farfanna kun namota kesasi nuda fi powery gudda akanni qabuda humna guddaka ba humni guddan kuni wai farfanna gosota farfanna ratti kaaste turte farfannan suuta yokasi moslo jannukuni farfanna namakeesa seenu tifi umna qabu kanaitun farfannan kuni akkanni baaye namni wifi woji sana yokasi mo wae farfanna sana sirritti hubatu fi dandeetti gudda qaba farfannan slow dan farfata mu yero baaye kanaf ergan sani doto kotun nakin yadake argatu wantanni jechu barbade yokisimo kallatini tisige su barbadetti duka dente ilalta chuda kana farfannan tasgabidan waqe fannan su ta ide farfata mu kone ga sanaratti kana ftiye fatama kana fatis ba yemil kofte ta ide niada nomnisa farfannan kun fode erga sa wanan lafat barbadu sanan lafat tisge su barbadu sanat tisge seratanan farfannan kun sirito wujete rayetu dandenya akuma bekam mo farfannan tokko baye ariti dayote efi antoko tokko erga sa leutu inubatin darbina wantota achike sajran utun nagefatin darbina ala sadi ala furrade bin dagefanne yoroti farfannan sana harata e wantinni jaru utunun galina furlen jirata kanaf altoko tokko akatan style immunity farfannan qopesinulle baye mutteshala namota bragawda fi namota kanaf kristosin walitti argisi so fi waqefanna saduga kana ke sene mota gelchu dafi humna kan qabu mante fi kana ratti bayet iye fennon garida igana motan si sa namon yakasan organize taani fi wanto kutukwa kasan inde sene fi coordinate kasan godani fille farfannan humna qaba jada sitisi sanuman wai farfanna ke tityoron debiu farfannan ati filachuf qop of te tari farfanna walji tayna lat namoonni yookiis immoo daawwattoonni keenyan waliin akkaataa sanatti waaqeffatanii sachumaan yoo ittiin gaariidha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa faarfannaan Dibora Simbooko kan jedhu kuni itti fufaa teebbifamnee ol tareebu. Simbooko faya mi dagina ko ye
so surako wanundo mako yesu wanundo mako wanundo mako wanundo mako yesu ulfina ko Come on, see me.
Tolegan farfanna Diborat yakai bifamtan abdif amanti gudakamna ega kopi kenya amasin tumrana kedevenejra sagantan kenya ga amasakai tifetejra sagantan kana ga jallachu kesel like gochudan youtube kenya resentani subscribe akasumas kara social media kenya hundumayo yo nuf barrestan nuargachu dandesu akasumas like share walif gochu hindegatina sininjanna igan sagantan kun sagantat yefanno akuma selajenne fulefanno ra fulefanno kun esmo namonni akamittin muwa kana ilala jurulata muwan malojete awasake setti ojiwon muwa ke samo kan hawasni tigemede fi itti ebbi famiyo kasimo wontota muwan yade sanafi awasni kenye walbraga nirulata sajab akuman giddu giddu busu barbaneti igana monni sanaratti modula deggar samoaatiif godan isaan kanas waldaaleen kiristiyaanaa akkasumas namoota dhuunfaa kana namoota nu bira dhaabbatan namoota nu jajjabeessaa fi nuuf kadhachaa jiran isaaniin eebbisuudhaaf achi as baane waldaa makkaan yesuus kotobeetti namni dhuunfaa tokko nu bira dhaabbataniiru isaanis koppoonii bituudhaan obbo Ittafaa Tolaa jedhamu isaanis waldaa makkaan yesuus kotobeerraa isaaniinis guddifnee galateeffannaa waaqayyoo isaan eebbisu maatii isaanii waliin waaqayyoo isaan eebbisu jechuu jaallanna. Akkasuma namoonni dhuunfaa hedduun koppoonii kana bituudhaan mo'aa kana tajaajila isaa akka inni itti fufuu fi namoota deeggaraa nu jajjabeessaa jirtan hundumaa waaqayyo guddaa isin eebbisu jenna. Egaa qorannoon waa'ee faarfannaa kanammoo qorattoonni eebbaaf jedhanii barreessan barreeffama isaan barreessan irratti wantoota hedduudha kan isaan ka'anii digirii jalqabaa isaan yeroo hojjetanii waa'ee faarfannaa fi faarfannaan ammam dhiibbaa qaba laata barattoota irratti yookiis immoo namoota irratti dhiibbaa inni qabu maal fakkaata isa jedhuu fi qorattoonni qorannaa inni gaggeeffame keessaa akkaataa isaanitti jireenya isaanii yookaas immoo adeemsa isaanii barnoota qaban irratti akkaataa isaanitti ogummaa isaanii baay'ee guddifatanii fi dandeettiin isaanii akka inni guddatuufillee humna guddaa akka inni qabutti ka'anii jiru jechuudha. Eeyyee baay'ee gaariidha. Egaa kan qorannoon bira jiru keessaa tokko daa'imman barsiisuudhaa fi muuziqaan yookaan immoo akkasumas immoo faaruun muuziqii jaliikaa waan ta'eefiin akkas dhiyaataa jira. Singisangadha. Qorannoo kanaan kan inni mul'isu barattoonni yookaan daa'imman akka isaan wantoota tokko yaadachuu danda'an sila gamaal jennee turre konsantireetis jedhu yookaan immoo akka isaanii qalbii isaanii sassaabbataniif hin gargaaraedha. Ani wantan yaadadhu mana barumsaa yeroo dur barannu qophee afaan Oromoo yeroo barachuudha akka nuun yaadachuu dandeenyuu fi yeedaloo qabu ture. Bifa yeedalootiin jechaa ba'aa jechaa wantoonni itti fufan jiru fakkeenyaaf abbaan koo nu waamee jechaa itti fufaa jechuudha balbala cufii jedhee jechaa akkasumas immoo ABCDs akkasuma akka nu yaadachuu dandeenyu salphaatti barattoofni akka isaan baratan gochuu keessatti kun baay'ee gumaachisaa guddaadha. Kan as biratti kaa'ee jiru self confidence isaanii yookaan ofitti amanamummaa gaarii akka isaan qabaatanii fi fuula namaa dura dhaabbatanii akka isaan haasa'uu danda'an akka isaan of ibsuu danda'an akka isaan ofitti boonan gochuu danda'a akkasumas immoo responsible risk taking rakkoowwan jiran sana salphaatti hiikuu akka isaan danda'an gochuu keessatti faayidaan weedduu baay'ee guddaa akka ta'edha kan qorannoowwan ba'an keessaati siif kaasaa jiru jechuudha. Wantoonni garaagaraa qorannoo kana keessatti wantoota aan ilaalaa jiru jechuudha. Egaa akkumatti sila kaastee akkaataa isaan itti dandeettiin haasa'uu isaanii akka inni guddatuufillee baay'ee akka inni gargaaru asitti sin qaba. Sila dandeettii ofitti amanamummaa jetteetta. Dandeettii haasa'uu isaanii afaanota kamiin iyyuu haa ta'u muuziqaadhaan wal qabsiisaniitu taanaan haasa'uudhaa fi namoota wajjin walii galuu isaanii irratti rakkinni isaanii mudatu jechuudha. Kanumaan wal qabate namoonni muuziqaa yookiis immoo faarfannaa dhaggeeffatan kun si'aatoo ta'u sila kaasne turre baay'ee si'aatoo ta'u si'aayinni isaanii baay'ee mahaalli isaanii rakkisu akkas ta'e akkas godhi akkasittiin jennee waan of kennoodha jechuudha wantoota jirutti dhiyaachuudhaa fi dafanii madaquudhaaf baay'ee itti salphata jedheetu ka'a.
akkasuma le barattoota yota ani fimmo qatti olana galmeesu le dandaw amma qatti olana galmeesu ti gofar fanna yokasimmo wontota akka muzika kana wajin walti diatu kana hordofu yota efi sagana keessatti qoda infuratu yota efi jeraga me farfanna kana dawonne tebi famne ulta debin la fa omto yo samederer seto namisi maria tenno yo ati hunda tolchito yo la fa omto yo samederer seto namisi maria tenno yo ati hunda tolchito akka kenu girare kan si fakkatu Umami simbulu mara makake farfatu Akka kenu jirare kansi fakkatu Umami simbulu mara makake farfatu Anga fida damara tinu filate Abaru masima kadaru dasima Bekum safi bese yo kanu gafate Abaru masima, kadaru dasima Karo ranu kadada la chuke nandura Abaru masima, kadaru dasima Maddi juru si inu ufiro mara Abaru masima, kadaru dasima Bulchanu majre seto kanjiru namaneshito Hinarga mukanakake kanjiru natakeke Kauma mandurati madawan mara Kauma mandura Jiratan ilma waqa si umo Alfa fo me ganjal kabaf kumisi umo Ngafi umama Alfa fo me ganjal kabaf kumisi umo Ngafi umama Alfa fo me ganjal kabaf kumisi umo Ngafi umama Alfa fo me ganjal kabaf la fa unto yo samederer seto namisi maria tenno yo ati hunda tolchito yo la fa unto yo samederer seto namisi maria tenno yo ati hunda tolchito akka kenu girare kan si fakkatu
Uma misimbulu mara maga ke farfatu Akka kenu jirare ansi fakatu Uma misimbulu mara maga ke farfatu Anga fida damara tinu filate Abbaan uma sima dadan uma sima Bekum safi bese yo kanu gafate Abbaan uma sima dadan uma sima Karora nu kadara la chukena ndura Abbaan uma sima dadan uma sima Maddi jiru si'in ufiro mara Abbaan uma sima dadan uma sima Kauma mandirati majawan mara Kauma mandirati majawan mara Jiratan ilma waka si'uma Alfa fo me ganjal kabaf kumisi uma Anga fi umama Alfa fo me ganjal kabaf kumisi uma Anga fi umama Alfa fo me ganjal kabaf kumisi uma Anga fi umama Alfa fo me ganjal kabaf kumisi uma Farfannaa kana daawwannee walitti deebinirra kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin isin daawwachaa jirtan fuulleeffannaa yookaan fookas dha sagantichi. Egaa har'as sagantaa hedduu kan nuuni as keessatti kaasaa jirru tumsa TV Mo'aa ilaalchisuudhaan jechuudha. TV Mo'aa yeroo ammaa godina addaa naannoo Finfinnee irrattii fi magaalaa Finfinnee keessa duwwaa ture. Akka karooraatti immoo naannoo yookaan immoo godina Finfinneetti siqan jechuu dandeenya. Gaammas godina addaa kana keessa iddoo baay'ee akka hin deemamne beekamaadha. Iddoo hedduu kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf laga Xaafoo hin deemne, asuma dhiyoo gara sululta irra akkas ol hin baane iddoo hedduudha kan nuun hin deemne. Egaa Burraayyuunis kanadha. Burraayyuu hunda isaa waliin hin geenye. Kanaaf godinaalee addaa naannawaa Finfinnee jennee warroota qabanne kanatti egaa torbanoota fuula keenya dura jiran kana torban lamaan sadan kanatti hin xumurra inni yaanna yoo Waaqayyo jedhee fi isa kanarratti baay'inaan erga hojjennee booda gara magaalaa alaa yookaas immoo naannoo Amboo Aksiinis Arsii Baalee kana keessa deemuun keenya nafu kan Oromiyaa guutuuti jenneerra waan ta'eefi hawaasa Oromoo hunda kanarratti hirmaachisuu danda'u waldaaleen kiristiyaanaallee isa kana keessatti qooda fudhachuudhaan waldaa naannoo keessa jirtu akkasumas immoo tokkummaa waldooleetiin wal qindeessuudhaan haala akka nuuf mijeessitan egaa affeerraa isiniif goona. Hojiin kun hojii keessanii, hojiin keessan immoo hojii keenya nuti hidhata walii waan taaneef walii wajjiniin hojii kana hojjechuutu nurra jira isa jedhuun waldaalee kiristiyaanaa hundumaa irratti hirmaachisuudhaaf sagantaa fi karoora bal'aa qabnaa isa kanarratti hamma danda'ame waldaan kiristiyaanaa ammumaa kaasuudhaan naannoo irra jirtan irratti yoo haala nuuf mijeessitan akkasumas immoo walii keessanii wajjiniin haasa'uudhaan sanumaan wal qabsiisee faarfattoonni naannoo baatu jiru jiranii muraasni guyyaa kaleessaanaaf bilbilanii turanii naannoo sanarra faarfattoonni jiran walii isaanii wajjiniin haasa'uudhaan hamma faarfattoota jaarageenyarraa jedhan egaa odeeffannoo isaan qabaniini wal walijjiin haasa'uudhaan hamma danda'ametti kooppoonii bitachuu akka barbaadan ID Mo'aa kana of harkaa qabaachuu akka danda'an Mo'aan naannoo keenya irratti hojii hojjeteeraa beekna jechuudhaan isa kanarratti hirmaannaa godhaniiru gamanumaan isaaniinis baay'ee galateeffachuu isaan eebbisuu jechuu barbaanna. Egaa kun akka fakkeenyaatti yoo ka'e dargaggoonni iddoo garaagaraa jiran gaawarraa amma faarfattootadha.
dargaggoonni gurmaa'anii waldaa keessatti tajaajilan gosa garaagaraatiin jechuudha. Gosa garaagaraatiin tajaajilaa jiran hedduutu jira. Magaalaa keessa warri jiran jiru, godina garaagaraa keessatti kan argaman jiru, baadiyyaa keessa kan jiran jiru. Biyya keessan keessatti yookaan naannoo sun jirtan keessatti mo'aan jijjiirama fideera yookaan immoo gumaachi mo'aa muraasa miti kan jettan yookaan mo'aan osoo jiraachuu baate wanti kun hin jiru ture kan jettan yaaddan TV kana keessan ta'uusaa bartanii nu bira dhaabachuu akka dandeessan nu bilbiltanii nu qunnamuu akka dandeessan gamanumaan isinitti dhaamna. Kaardiiwwan yookaan ID nama jiran nu harka jiran iddoo isin jirtan akka ga'uu fi yoo walitti gurmooftanii nu bilbiltanii kaardiiwwan kana isinii erguu dandeenya jechuudha. Iddoo jirtanitti baay'inaan kan maxxanee jiru biyyoota garaagaraa iddoo jirtan isin qaqqabsiisuu dandeenya jechuudha. Isiniif erguun ni danda'ama. Egaa bilbila iskiriinii irratti argaa jirtaniin yoo nu qunnamtan akkasuma kaardiiwwan mo'aa TV'n qophaa'an Platinum, Golden, Silverii fi mo'aa Partner kan jedhan gosoota garaagaraa kana gara keessanitti ergina. Akkasumas immoo namoonni TV mo'aa wajjin akka paartneritti waggaadhaa waggaatti duukaa amma dandeessan gumaachuu namoonni barbaadanis lakkoofsa iskiriinii irratti argitan kan baankii jechuudha. Akkaawuntii kana fayyadamuudhaan nu deeggaruu dandeessu. Egaa Ambisaa Sila waa'ee faarfannaa fi faayidaa faarfannaa kaasnee turre. Faarfannaan kun immoo faayidaan isaa guddaa akka ta'es immoo kaasnee mari'achuun keenya ni yaadatama. Faarfannaa yeroo waa'een faarfannaa yaadu faarfannaa faarfattootni baargama jiran yookaan immoo faarfannaan baargama yeroo baay'ee dhiyoodhaasee dhufi guutummaatti waa'ee isaanii baakgiraawundii isaanii argachuu dandeessa wikipeediyaa irra galuudhaan jechuudha. Faarfattuun kun umriin ishee gara 28dha. Looran Deegal jedhamti. Namoonni hedduun beektuun kan isheen dhalatte bara 1991dha. Seeptembar 9 dhalatte. Albama lama qabdi. Faarfattuu Ameerikaadha. Christian Contemporary Singer jedhamte akka isaaniitti jechuudha. Yookaan immoo faarfattuu Contemporary jedhamu yookaan akaakuu faarfannaa isa kanaan kan isheen beekamtu. Albamni ishee lammansaayyuu baay'ee beekamaadha yookaan immoo jijjiirama guddaa fideera. Biyya alaa keessatti wanti baay'ee namatti tolu keessaa tokko biilboordiin jira chaartiin faarfattootaaf ta'u yookaan spiritual singer jedhamee kan qobaatti adda ba'ee jira. Achirratti yeroo albamiin isheen jalqabaa ba'ee ture 7 fi 1 ta'ee qabatee ture faarfannaan ishee kun jechuudha. Faarfannaan kun bara 2015 kan inni ba'e akka lakkoofsa awurooppaattidha kan inni kaasaa jiru. Isa booda lakkoofsa 2ffaa seeptembar irratti ammas deebiste 2018 albama ishee gara biraa gadhiisteetti. Yuusay kan jedhudha. Faarfannaan kun kana deebifamnee walitti adeemna. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan isin daawwachaa turtan qophii fuulleeffannaa keenyaatiin har'a anaaf Ambisaatu qophii kana qabatee isiniif dhiyaatee ture. Egaa qophiin fuulleeffannaa mata dureewwan fuulleeffachuun irra jiraan hedduutu jira. Isaan irratti xiyyeeffatee kan qindaa'udha. Torbeetiin gara keessan dhufa. Egaa wantoota mata duree garaagaraa haaraa tatta'an hedduudha kan nuun qabannee dhufnu. Har'aaf yaada keenya duwwaadha kan nuun as keessatti gashinee isiniif dhiyeessaa turre. Torbe garuu yaada uummanni maal jedha, isin maal jettu kan jedhuu fi mata duree garaagaraa irratti wantoota xiyyeeffannaa fuulleeffannaa barbaadan qabannee isiniif dhiyaanna. Dhuma irratti wanti jettu yoo jiraate Ambisaa. Egaa aadaan kun aadaa itti fufuu qabudha. Keessumatti faarfattoota keenyas har'a faarfannaadhaaf naannoo faarfannaa warroota jiran irratti faarfannaan immoo faayidaa akkamii qaba isa jedhuratti kan nuun baay'ee xiyyeeffannoodhaan ilaalaa turre. Kanaaf hojiiwwan hojjetaman iddoo kamtu baay'ee xiyyeeffannoo yookiis fuulleeffannoo barbaada laata isa jedhuratti immoo akkuma kana fillee walitti deebina jennee yaanna. Isa kanaaf sagantaa keenya har'aa irratti egaa akkuma beekamu faarfannaan mo'aa keessatti iddoo akkamii qaba ture, faarfannaa irratti immoo ga'een mo'aa jira ture laata, faayidaan faarfannaa immoo hawaasa keessatti maal fakkaata isa jedhus kaasnee walii wajjin ilaaluu yaalleerra. Dubbiin sagalee Waaqayyoo waa'ee faarfannaa maal jedha isa jedhu irrattis hamma danda'ame waan gabaabduu kaafnee waliif qooduu yaalleerra. Kanaaf egaa tajaajilli kun baay'ee tajaajila murteessaadha. Tajaajila faarfattoota hedduu ittiin gara tajaajilaatti affeere, tajaajiltoota hedduu ittiin gara waltajjiitti baase waan ta'eef TV mo'aa as keessatti ga'ee guddaa akka inni qabu isiniif qooduu yaalleerra. Egaa TV'n kun TV keessan
TV farfattoota hedduuti yoo jenneef soba hin qabu. Kanaaf farfattoonni kun hojii amma hojjetamaa jiru kana itti fufsiisuun ga'ee keessanii ga'ee keenyan waliin hojjechuun ga'ee keessanii isiniin jenna. Waldaan kiristiyaanaa kanarraa fayyadamteetti fayyaduu fi akka mishinarii tokkootti TV mo'aa kana bakka isaan ga'uu hin dandeenyetti ga'amee ittiin tajaajilli hedduun kenname. Namoonni hedduunis gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhachaa turaniiru. Isa kanaafis immoo dhuga baatota hedduu qabna. Kanaaf TV mo'aa kun waldaa kiristiyaanaatiif ga'ee waldaan kiristiyaanaa hojjettu keessaas qooda fudhachaa tureera. Kana malees dhaabbilee garaagaraa keessa seeneeraa yoo jenneefis akkasuma dhaabbilee hedduun karaa TV mo'aa kanaa ba'anii mul'ataniiru. Dhaabbilee daldalaa hedduu keessatti qooda fudhachuudhaan abbootii qabeenyaa hedduu akkasumas namoota sadarkaa gadiirraa kaasanii daldala keessatti bobba'anii jireenya mataa isaanii fooyyeffatanii ofirra darbanii immoo hawaasa maatii fira isaaniif illee bu'aa ta'an hedduu isaanii miidiyaa kanaan ba'uu yaalaniiru. Hayyoonni hedduunis akkuma kana karaa miidiyaa kanaa ba'aniiru. Kanaaf miidiyaan kun kan keessani. Waan kan keenya ta'e kanammoo hundumti keenya irratti hirmaachuudhaan gargaaruu bira dhaabbachuu fi deeggaruun ga'ee hunduma keenyaati isiniin jechaa sagantaa keenyaarraa gaa hin goolabna. Torbee mata duree garbaa qabannee isiniif dhiyaanna gara kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Gaa torbee immoo mata duree haaraatiin akkasumas wantoota fuulleeffannaa barbaadan hedduu gama keessan jiran nutti dhaamuu dandeessu. Lakkoofsa bilbilaa iskiriinii irratti argitan akkasumas immoo namoonni yuutuubiidhaan daawwachaa jirtanis immoo yaada keessan achi jalatti nu barreessitaniinnaan dubbifnee torbee isa dhufutti yookaan fuulleeffannaa keenya kan biraatiin gadi fageenyaan kaasnee irratti mari'achuu dandeenya. Egaa waa'ee faarfannaa fi TV mo'aa wal bira qabneeti har'a kan nuun ilaalaa turre. Gadi fageenyaan kaasuu baanneellee akkasumas gabaabsinee wantoota tokko tokko wantootni irratti fuulleeffachuu nuun qabnu hedduu isaanii xuxuqnee irra jenneedha kan nuun yaannu. Akka seensaatti garuu gaadha jedhee yaada kuni. Egaa gadi fageenyaan immoo mata duree kana guyyaa biraa kaasnee irratti mari'annaa sagantaa kana qindeessuudhaan kan simbiraan gaa turree Iyyaasu Kabbada akkasumas Sambisaa Gurmu. Ogeessonni kaameeraa dugda duuba jiran Naatnaa'el Boonjaa akkasumas immoo Dassaaleny Hirboo tura. Torbee mata duree garbaatiin aangoo walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin tura.